Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii qaaliiwwan tiyya, maatiiwwan kiyya. Ishee wallahi har'a baay'ee waan natti dhaga'ameetiniin maal hojjettan mucattii hojjettu anu nan beektu, ani siin beeku, garuu na beekte hin beeku. Ani wallahi alamoo na beekteetiin jette dhiifama gaafachuu barbaada, garuu ani siin beeku. Maybe ani isillee ka'ee yookiin isillee rakkisee tiniin je'ee miti. Ani yoo Roozii surprise go'aa affeerraa go'aaf je'ee an tanaan dura ani yookiin dandeettiin gootu yookiin haqimii kanaan qabdu yookiin dandeettii kana hin qabdu jetteetiniin yoo waan yaaddeetiniin jettu ta'e, obboleettii tiyya qaalii, afooyinaa lillah. Ishii wannan beeyni keessan seenii an naman arrabsu, ani musliimaa naman arrabsu, musliimni naman arrabsu, Oromolleen safuu qaba, nama hin arrabsu. Ani namni ati nan beeytu, namni na beeku hin jira. Sa'id Bayaan ka mobaayilii ka yuutuubii baneetiin gurguru kan isa gaafa waa'ee kiyya hoo barbaadan. Ishii ani tanaan dura nama haala gaariin nama surprise yookiin affeerraa godheefirraa caqasa. Waa caqasuun gaarii waan ta'eef caqasa. Maaliif nama arrabsu saniif osoo hin ta'in, maatiiwwan kiyya gaariiwwan qaaliiwwan kanaaf jecha waan ta'eef. Isin kan arrabsitu, obboleettii tiyya, haga feetin arrabsi, garuu hasa nama keettu si jala hir'ata, anumarraa zambii iidha. Ishii caqasaa kun. Hordoftoota fi daawwattoota chaanaala kanaa hundi keessan akkam jiraattanii? Salaam jechuun salaam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraatte jechaa, maal dhiyeessinee isin dhufne guyyaa irraa? Haflaa xiqqoo takka nama sadii gochuu deemna, nam tokko mana keessa jiru. Nama sadii taphataa utaalla ture. Namni jala keenyarraa eegas uma keeka muranii umaa nyaanna ture. Keekalee biddoo afur goone jira. Cufaa cufaatti isinitti na go'a yoo muluma isa sagalee kana guutuu isin dhageessisa jedhee seera yuutuubii irratti hin hayyamamu waan ta'eef. Waan kana ta'eef jechuun oluma kaateetiniin namni case tokko malee masmara ku'an akkamitti barreessa? Namni masmara ku'an akkamitti case tokko malee barreessa? Xiqqoo namatti ulfaatu hoo jibbite, remove it my channel, bira tari, delete go'i, bira tariitiin hin jee chaanaalii kiyya. Yoo dubbiin kiyya si jibbisiiseetiin hin jee, maa waliin cinqamta? Maa ofillee maaseta keessa seenteetiniin anallee wanna zanni na balleessita? Obboleettii tiyya, ila caqasaa, ani nama haganaati. Jamiilaa surprise naaf godhi naan jedhanii abbichi chaanaala kanarra argitantu iyyuu yookaan immoo warri yoo viidiyoo kana warroonni chaanaala kiyya irratti ilaaluu jirtan, liinkii jala isiniif kaayaa, seenaatti ilaalaa. Abbichi chaanaala sana narraa bitetu iyyuu Jamiilaa surprise naaf godhi, Jamiila Sumayyaa sillee surprise godhi jedhanii, garuu ani of dhiisetumaan Jamiilamaa fi Sumayyaa surprise gochuu deema jechuudha. Maaliif abbi surprise godhu ofii surprise of hin godhu jechuudha. Kanaafuu Jamiilaa surprise gochuu fi akkuma argitan warqii bitee jira, dahaba. Kun immoo meeshaa warqii fi waan biraatu keessa jira. Prank Amina farratti dalaguu fi jarri hin dhufanii, yeroo jarri booda dhufan balbala kan itti gachuuneetiin bakka sila. Innaa haganuma hagana isin caqasiisatti, ammallee isin caqasiisa. Duraan durseetiin namni viidiyoo namaatu laaleetiin xumureetiin odoo nama arrabsee gaarii homaa jechuu miti. Viidiyoo namaatu seeraan laaleetiin chaanaalima kanarraa maaltu jira, isiin tunuu maal hojjetti, isiin tun waan gaarii maal hojjette, isiin tun waan badaa maal hojjette je'eetiin namni tokko osoo waa'ee namaa kanaa addaan baafatee hin beekin oluma ka'eetiin hoo nama arrabsu xiqqoo isiin saalfattu, xiqqoon saalfattu. Obboleettii tiyya, obboleettii tiyya qaali, an ammallee si kabaja, iddoo guddaa siif qaba. Maaliif amantaan kiyyallee, musliimummaan kiyyallee akka nama arrabsu naan hayyamu. An Oromoo safuu qabaa, ani musliimaa nama hin arrabsinerraayi, ani kanaa miti. Silaa inni haflaa godhu jira. Yeroo jarri dhufan isin fayyamaati haflaa wayii gochuu deema. Uffata uffadhaa koo ta'ee waan naqeetini haala saniin nama tokkotti ni jechuudha. Sadii malee nama tokko quban qabu. Haaluma sadiin surprise goona jechuudha. Tokkoffaa Jamiilaa surprise goona, warqi inni jira, hadiyyaalee asii argitan kana guutuu Jamiila bitee fi as keessa jiru as jiru jechuudha. Anis dhuunfaa kiyyaan yookaan mana kiyyaan kan biteef hadiyyaan ni jira. Sanillee isin mul'isa jechuudha. Yookaan immoo viidiyoo ni argitan jechuudha. Kan yeroo bilbilu jechuudha. Kanaafuu hanga dhumaan wajjin turaatii, jalqaba osoo surprise kun ka eenyuutii fi maal akka ta'e osoo nam tokkotti hin himin dura prank irratti dalagaa jechuudha. Amina fa'aa irratti prankiilee ajaa'ibaa ajaa'ibaa. Innaa waan akka kanaa kana ani anaaf. Dursaa miti. Yoo nama affeerrallee nama go'uu barbaade, yoo surprise illee nama go'uu barbaade, anaaf eegalaa miti. Ani nama oo surprise illee nama go'uu barbaade, I am really danda'u, nama haflallee namaa go'uu danda'u, nama kennallee namaa kennuu danda'u. Haqimii tiyya akka ati itti beektu situ beeka. San ati rabbi walitti hisaaba guutiniin jedhe. Innaa waan akkanaa kana isiniin je'a, wanni kana isin ceqasiiseetiniin je'ee fi ani waan biraatiif miti beektanii jechuun waanima kiyyaa osoo hin beekin ani yoo haflaa namaa go'u isa duraatii miti jechaaf ani Sayid chaanaalii naa bannaan maatii kee surprise naa godhii, maatii kee jedhee, maatii kee surprise naa godhii, Jamiila fi Sumayyaa surprise naa godhii. Inni immoo of surprise godhuu hin danda'u. Ofoonni inni surprise godhuu hin dandeenyeef isa immoo jechuu isa immoo Amiinatu surprise naa godhe. Isa immoo Amiinatu surprise naa godhe. Yoo dhugama ugaa wayiirtirra dhaabattaniitiin ugaa nama arrabsuu barbaaddani, wan case wayii jechuun evidence wayii, evidence xiqqoo wayii harkatti qaba. Akkanumaan lafaa kaataniitiin nama arrabsina gaarii miti. Maaliif namni odoo evidence xiqqishuu wayii harkarraa hin qabne jechuu akkanumaan waanuma hin taane namaan jechuun gaarii miti. Evidence xiqqishuu isii harkatti qaba'aatiniin akkasitti nama arrabsaa. Warri nama arrabsitan jechuun ana nama arrabsitu nama lama malee, wallaahi, thank you so much, namni hundinuu nama gaarii, garuu marzii nama lamatu jira. Ani akka atin arrabsisanii odoo si arrabsa jedhee si arrabsa, sirriitti si arrabsa, garuu jechuu ani si arrabsuun barbaadu. Ani maatiin kiyyaa akka nama arrabsuu miti kana barsiise, akka nama kabaju na barsiise. Ta kabajaa hin qabneef ta nama arrabsitu tarii si ta'a. Innaa waan kana ta'eef yoo ila laalaas, Sayidiin immoo Sayid maatii isaa surprise naa goonaan isa immoo Amiinaa yookiin Kaamilaan beetanii miti, isitu surprise naa godhe. Innaa waan kana ta'eef jechuudha. Ila sagalee Kaamilaa agayaa. Silaa dhiirti hin jirtu. Abdiin illee qotoqo jedhee yennaa kaameeraa qotoqo shamarran keessaa wanti silaa jedhu fakkaatee. Caqasaa. Shamarran yaamee dhiirti dhiira yaamti, ani immoo shamarran yaame akkasitti haflaa ta'e tokko gochuudhaaf jechuudha. Dhufee dhiirti nama lama ta'e dhabde isa silaa fakkaata. Ati dubbatu? Ana qofa ta'ee saalfate. Wallahi. Wallahi. Ani yoo haflaa kana go'uuf ani Su'uudirra ta'e isaan Yamaniin ta'aniiti. Sayidillee addatti surprise godhe, maatii isallee Sumayyaa fi Jamiila addatti surprise godhe. Ani ta akka teetii tuni tawaanii kiyya hin beene ana nama zanuu hin dandeettu. Ana nama zanuu hin dandeettu. Hin sobne. Hin soba jechuun waan guddaa bara. Akka namni akka waan lafaa ol ka'eetiin hin sobu. Giiftii tiyya. Ani afoo inaa lillaahi. Ati waan feete jedhii na arrabsi. Wannuma kiyya narraa dhiixa. Inumaayyuu maaseta odoo maasetaa dalagaa waan jiraatu ta'e maasenni kiyya sun siin narraa dhiqamaa jira. Narraa dhiqaa jirta. Alhamdulillah rabbil alamin, bakka maal rakka dheree maaseta kiyyaa narraa dhiqaa jirta. Wanna tokko hoo jibbitan dhiisa biyyan, yoo jibbitan bani aadam dhiisa. Wal arrabsuun keerii hin qabu. Keessattuu ijoolleen biyya arabaa jirtan. Anis biyya arabaa taa'eetiin hin jedhu. Bari isin baay'ee baay'ee ani isin sadarkaa guddaa isiniif qaba. Maaliif nama xiqqoo isin nama biyya kanaatirra amma, for example, isin keessa xiqqoo waatu jira jedheeti. Ani har'a viidiyoo tana waraabuuf kataa natti toleetii miti. Ila ani maatiiwwan kiyya warra gaggaarii jechuudha. Ila ani mana barumsaatii baheeti, amma mana barumsaatii baheetiniin, kinooti mana barumsaatii baheetiniin aaree gubadheetumaa viidiyoo tana waraabe malee yookiin yeroo qabaadhee yookiin yeroon kiyyaa nagayeetii miti yookiin yeroo qo'annaatu na hanqateetiniin jira. Ani giiftii tiyyaa nama akkasii natti tolee miti. Nama dabtara gosa hedduu aggalaabbatu, kitaaba gosa hedduu aggalaabateetiin qo'atu. Ani giiftii tiyya akkasii nama honnoo jedhee miti. Nama waraqata waliin oolu, nama dandeettii gugurdaa waliin qabu waliin oolu. Ishii ani jechaaf malee anta akkasiitii miti. Ta akkasii nama arrabsituu miti. Ani alhamdulillah rabbil alamiin, sillee si haa kennu, rakkoon qabu. Ani nama sammuu qabu, nama akkasiitii miti, sin arrabsu. Kanaafuu sin arrabsu jedhe. Affeerraa Roozii ka go'u ani namni go'inaan je'eetii miti, ofii barbaadeeti hin go'aaf, hin jaaladha, si dura beeka. Roozaa ani si dura beeka. Roozaan si dura beekallee, si dura jaaladhallee, si dura kabajallee, si dura wal beeynallee. Ishi Roozaa miti, Muktaarii miti, yoo danda'eetiniin haqimeen kiyya na danda'eetiniin nama hundaa go'eetiniin je'e maaltu si gahe? Maalinni ati? Innaa dhiifama obboleettii tiyya. Waan ati naan jette san mara siin jechuu hin danda'u, si arrabsullee hin danda'u. Amantaan kiyya naan hayyamu je'ee jira. Kanaafuu jechuu ani barattu ta akkasii hiitii miti, dhiifama. Ani sii dhiisee Rabbi sii haa dhiisu. Ani sii dhiisee Rabbi sii haa dhiisu. Namni akkamitti nama arrabsuuf jedhee masmara 5,000 barreessa? Immoo wanni tokko akka Oromummaatti akkasii aamu qubee kee sirreeffadhu. Onlaayin irra hin jira, baradhu. Qubeen ati barreessitu gara Chaayinaatitti achi dubbifamaa, gara Indoneeshiyaatti achi dubbifamaa, gara Sirilaankaatti achi dubbifamaa, gara Arabaatitti odoo Arabatti dubbateeyyuu gaarii garri itti dubbatamu hin beeku. Dura qubee tana sirreeffadhu. Ana arrabsuuf qubee tana sirreeffadhu. Qubeen kee tikikkilii miti, sirrii miti. Yookiin baroonnuma ati na jajja'an arraba si'eeyyu waan ati qubee tikikkilii hin barreessin jedhu. Hagammoo qubee tikikkilii barreessuu barattu waanuma biraa mallattuma adda addaa irra kaa'i. Qubeen ati barreessite tikikkilii miti. Ani yookiin baroonna ati na jajje ta'uu danda'aayyuu. Ani arraba kanaaf fakkaate. Maaliif wanna ati qubee tikikkilenyaa hin barreessiniif? Tana sii aama. Nasiyaa immoo ati wannoo amma qoshaasha an hojjedhe, maasiyaa an hojjedhe, ati narraa hiixee bara. Ati narraa hiixe waan ta'eef anaaf faayidaa malee miidhama hin qabu. Anaaf faayidaa. Okay? I am student. I am student ishee nama sadarkaa keetitti mazzanamuu miti. Ani barattu ishee barattuu maastarsiiti. Akkasii hiitii miti ishee barumsa baratu. Namni barumsa barate nama hin arrabsu. Maaliif hin saalfata? Itiksiin hin hayyamu. Itiksiin nama itiksiin hin hayyamu. Akkuma amantaan kennan hayyamne, akkuma Oromoon safuu qabdu barumsa keessatti illee edukeeshinii keessatti jechuudha. Itiksiin hin hayyamu. Itiksiin waan hin hayyamneef qashtii tiyya akkasiin ja'a barumsa baradhu. Qubee tanallee immoo sirreessi. Qubee falmii meeqani? Iini meeqa itti jige ati asitti hin caccabsin. Qubee hin caccabsin. Qubee dura qubee sirreeffa'u. Torbee kana keessa sirreeffa'u, torbee oftu keessa na arrabsitan rakkoo hin qabu. Kana isiniin je'e maatiiwwan kiyya yoo kana isiniin je'u dhiifama naa go'a. Dhiifama naa go'a. Dhandhachaa tokkotu foon guutuu hadheessaa jedhan. Waan kana ta'eef foon guutuu balleessa jedhan. Nama takka lamaa fi argitanii namni hoottii ta'a. Wallahi an amma hoottii ta'e baay'ee natti dhaga'amee jira. Reefu mana barumsaatii gadi ba'aa jira. Jechuun bakka na aarsitee waanuma go'u wallaaleetiniin idduma gadi taa'eetiniin waraabullee hin laallanne. Bakka jechuun na aarsite. Intala tana wal beeknaa? Jiruu walii qabnaa? Maalummaa walii qabna? Wanna tokko walitti hin qabnu. Yoo isii dabbareetiniin je'e do it, remove my channel. Kanuma qofa wanni ati godhuu qabdu. Ofirraa balleessi chaanaalii kiyya. Wanni biraa wanni ati rimuuvii godhi, dileetii godhi, bilaaka argi. Maali wanni ati akkanaan na arrabsituuf? Maali wanni na arrabsituuf?